Ilkaan baay'inni haqqeen dhooggu jedha. Arsiin Sikkoo Mandoo guutuun asitti argamuun sharxii miti. Arsiin Hadiyyaa Kambaataa asitti dhufee, Arsiin bakka adda addaa Rabbi isa kaahe dhufee, namni 25 yoo bakka tokkotti wal gahee waan arsoomni isaa qabu dubbatee addaan gale, samaraa barbaanna malee guddaa hin barbaannu. Guyyaan ardhaa guyyaa guyyaa biraa irraa adda isa godhu. Arsiitu wal gahe. Arsii tahee wal hin geenne. Arsooma ofiillee qabatee Arsiillee taheeti ka wal gahe. Guyyaa akkasiiti. Arsii jechuun maqaan ilmaan Sikkoo Mandooti. Ilmaan Arseeti. Ilmaan Arseeti. Arsoomni ammoo midhaagumaa fi badhaadhina Rabbi isaa kenne. Ilmi namaa qotachuun wanni duubatti hafe, bocachuun, barachuun, siyaasaadhaan wanni duubatti hafeef hedduun lafa Arsee, lafa ilmaan Sikkoo Mandoo.